baachuudhaan dhabne dhaga'uu isaa nutti toluu miti waaqa Abrahaam waaqa Siyaa nuyi gara keetti iyyina dandeettii hin qabnu beekumsa hin qabnu biyya keenyaaf gara kee dhaanna saba keenyaaf gara kee dhaanna maala nu yaadannu nu yaadattu yoo ta'e nuyi baduu keenya ati nu ilaattu yoo ta'e du'uun keenya beekamaadha ati nu yaadattu yoo ta'e salphachuun keenya beekamaadha ati akka namaa nutti taate yoo ta'e jireenyi keenya abdii hin qabu maal akka namaa nutti hin ta'ini akka firootaa nutti hin ta'ini akka abaluufaa nutti hin ta'ini ati waaqa keenya dhimmaa keenya dhangalaafne dhimmaa keenya obsine waa'ee biyya keenyaaf sitti goonna nu yaadadhu nu ilaalin bakkeetti utuu nu salphannu taatee nu ilaalini utuu nu dhiiru taatee nu ilaalini lafee jajjabaa jira dhiiga namaa dhangalaa jira lubbuutu wadaa jira dhala namaatu du'aa jira biyyi keenya waaqayyo biyya keessa jira waaqayyo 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 nu ilaalina hin dandeenyu humna keenya gararraa ta'e oromiyaa ilaali Itoophiyaa ilaali biyya keenya kana ilaali saba keenya kana ilaali miidhama ta'aa jiru argaa jirta galgala sana kan hundumtuu tasaa waaqayyoon argaa jirra hin balina waaqayyoon kana gaafaloonni dhawwaan nama ta'aa jiru horaadhaa dhaabaabaas Ermiyaas akkas jedhe amma waaqayyoon yaadatutti dhimmaan keenya dhangalaafneedha bu'aa waa'ee biyyaa kan isin dhibu nagalcha waa'ee saba kooti nagalcha waa'ee lammii kooti kan jedhame karadha waaqayyo garaa keessa lolluufate akka nu yaadadhu bu'aa eenyutti banna ati nu yaadatti yoo ta'e ati gara keenya ilaattu yoo ta'e baduu keenya ati akka baduu fayyee siif salphaadha mitiire siif hin danda'ama mitiire nu yaadatta mitiire ati akka namaatiin yaa waaqayyo maaloo qilleensa kana qabu nurraa bane neetwoorkii kana nurraa futi waan namaa ta'e waan nu qabate kana nurraa kaasi waan ija isaa wallaalle formaata isaa wallaalle hidhiidhama jenne deebi'ee hidhame hin furama jenne yaa waaqayyo deebi'ee nu tuufaane baatiin bildaa sana baachuu dandamne nurraa kaasi waaqa nurraa kaasi nu tuufaane saba koorraa kaasi biyya koorraa kaasi waan nu yaadadhu abbaan jedha nu yaadadhuudha bu'aa maatumeedha ilaalloo dirgee baqa magaalaa dambidolloo keessaa waan oolchuu qaba godina keenya wallaggaa keessaa waan eechuu qaba lixa wallaggaa keessaa waan oolchaa jirtu qabda boleessaroo baa wallaggaa keessaa jimmaa keessaa finfinneedha baaleedha arsiidha